Amma haala kanaan baay'ee bishaatee jira. Wal nyaate baay'ee naa bishaatee jira. Calalee isin argisiisa. Amma ho'aa waan ta'eefu xinnoo ishee haga inni qabbanaa'utti na eegaan isiniin ja'a. Yeroo qabbanaa walitti deebinaa. Kunoo haala kanaan akkasittiin baay'ee bisheessee jira. Na hordofa. Hay nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akka fayyaa keessanii jirtuu jaalatamtoonniif kabajamtoonni chaanaalii kiyyaa akkam jirtu ani nagaa kooti galanni waaqayyoof haa ta'u. Har'aa waan ta'e isinii qabadhee dhufee jira. Innis maal yoo jettanii haala itti mana keenya keessatti zayita oriijinaala keemikaalatu kullee hin qabne mana keenya keessatti akkamitti akka itti fayyadamnu akkatti ittis hojjennu faayidaan isaas maal yoo jettanii akka rifeensi keenya hin buqqaane akkasumas akka hin caccabne darbee immoo akka rifeensi keenya yeroo gabaabaa keessatti kan nu dheeratu kan nuuf godhu zayita bareedaa mana keenya keessatti hojjetannu isinii qabadhee dhufeen jira. Innis maal yoo jettanii gara hojii isaatti deemnee walumaa naa ilaallu. Warri chaanaalii kiyyaa hordofaa jirtanii baay'ee galatoomaa isin galateeffadhaa. Ammas warri haaraa dhuftan immoo like, share, subscribe godhaatii maatii keenya nu ta'a kabajaan isiniin gaafadhaa. Amma gara hojii isaatti deebinaa na wajjiniin ta'a turtii gaarii. Kinoo amma gara hojii isaatti gallaa. Innis maal akkana barbaachisu kunoos ilaalaa roosmeerii yookiin immoo yesigaa maxbasha maal jedhanii isatti foonitti yeroo xabbasanii jechuudha. As immoo kunoo qurunfulliidha. Kun immoo zinjibiladha. Zinjibila quncifadhee kaawwadhee jira. Kun immoo zayitii simsimaa yookiin immoo zayitii saalixiiti. Kun immoo asoo oliivii ooyilii extra virgin olive oiliidha. Zayituun isa jennu'a yeweeraa zayitii jechuudha. Warreen kana na barbaachisa. Amma akkaataa hojii isaatti hin gallaa na hordofaa waliin isiniin jedha. Amma kunoo daariktumaa bireddistii qopheeffadhee jira. Kunoo roosmeerii fi qurunfullii kiyyaa as naqadhaa jechuudha. Egaa as naqadheetii kanammoo mafaqfaqaa yookiin immoo kukkutee isin argisiisa qo'a. Kinoo amma zinjibila isinitti argisiise kunoo haala kanaan kukkutadhee jira mafaqfaqaatiin bakka amma hunduma isaa walitti hin dabalaa jechuudha. Egaa hunduma isaa walitti dabalee kunoo zayituunii isin zayitii manaa qabdan waan barbaadanitti gochuu dandeessu. Zayituma kan mana keessanii kan itti fayyadamtan yoo kokonaat ooyiliis ta'e zayituunis ta'e qibaatii adda addaa kan bakka biraarraa bittanis ta'e itti gootu. Kunoo amma ani zayituunii fi wanti saalixii itti godhadha. Kunoo amma itti naqadhee isin argisiisa. Qadada jalaa qaba ture. Kunoo amma daariktumaa kunoo egaa akkas godhadheeti akkamitti akka busheeffa'u isinitti argisiisa. Na hordofaan isiniin jedha. Kinoo amma abidda isaa baay'ee xiqqeessinee akkasittiin asirra godhanna. Abidda isaa baay'ee xiqqeessuu qabdu. Egaa xiqqeessitanii kalaas amma itti qadaadanii hamma inni jee bishaatutti irra turtu walitti deebina. Amma haala kanaanii baay'ee danfaa jira. Baay'ee bishaachaa jira. Kunoos ilaala. Haga inni sirriitti bishaatutti haaluma kanaan irra tursuu qabdu. Maaliif tolchamee bishaachuu qaba. Irraa fo'achuu qabna roosmeerii sanarraas akkasumas immoo zinjibilarraas qurunfulliirraas hunduma isaa qibaatii isa kanatti walitti miiksii ta'uu qaba. Haala kanaanii na hordofaa haga isaatti isiniin jedha. Amma egaa naa qabbanaa'eeti saayinaa fi shakaala yookiin immoo gingishaa baay'ee uraansaa xixiqqoo taate jechuudha. Baay'ee uraanshii xixiqqoo taatetti hin calalanna. Amma baay'ee qorree jira zayitii isaa jechuudha. Kun as naqadna.
tokko waan ta'eefi baay'ee shakalaansaa natti hin tolle. Qo'ee hunduma isaa shakalee isin argisiisa. Kunoo amma haala kanaanii calaladhee jira, tokkollee nan bisne haala gaariin bareechee shakala'een jira. Innaa kanatti aansee kunoo kana fakkaata. Isammoo waan pilaastikii ani ilma isinitti tole waan nama manaa qabdanitti qopheeffattu. Ani qopheeffadhee kaawwa'ee jira. Kunoo amma itti naqee isin argisiisa. Kunoo kana fakkaata zayinni kiyyaa. Kunoo kana fakkaatee jira. An amma yeroon itti fayyadamu immoo kunoo ishee kanatti naqadha. Inni kun baay'ee waan ta'eef hireen kanatti naqadha. Immoo isiniin jedha amma dibadheen isin argisiisa. Amma as naqachuun baay'ee salphaadha anaaf jechuudha. Kunoo as naqadha. Akkana jalaan angalaane waanan amma bichaa itti fayyadamu. Ishee kanatti waan amma bichaa itti fayyadamu. Amma ho'aa garuu yeroo rifeensa kootti ga'u rakkoo hin qabu. Amma ishee kanatti fayyadamaa jechuudha. Kanatti naqadhee jira. Amma ishee kana dibadhee isin argisiisa. Kunoo kanammoo guyyaa biraa walitti daddabaleen dibadhee akkaataa isaa hundasaa isin argisiisa. Viidiyoon kiyya yoo isinitti tole laayik, sheer, sabskraayibii akka hin daganne qaaliiwwan koon isiniin jedha. Na hordofaa dibadhee isin argisiisa. Kunoo amma deebi'ee dhufeen jira. Rifeensi kiyya kunoo akkasitti baay'ee akka miicetti qibaatii itoo hin fayyadamiin taa'een jira. Annaa qibaatiin amma hojjedhee dhufee isin argisiisa. Akkamitti akka dibadhu hunduma isaa isin argisiisa. Kunoo kana fakkaata. Ani yeroo hundumaa kana nan kaawwadha. Ishee kanatti kanan naqadheef immoo xinnoodha. Xinnoo ho'isee amma ani zayita kana waan reefu hojjedhuufi amalee reefu waan ani hojjedhuufi daafii yookiin immoo garmalee qorraas miti hodhaas miti daafiidhaan isiniin jedha. Garuu isin yoo akka har'aa hojjettanii akka kaleessaa hojjettan kunoo akka kanaatti xixiqqeessitanii bishaan immoo bilqaatii gizaaza ta'e yookiin immoo han pilaastikii hin taanetti bishaan ho'aa danfistanii akkasitti keessanii akka inni isinii ho'u gootu. Kana hunduma isaa si'ata akka ho'isuu irraa ishee kanatti hanguyyaa tokko itti fayyadamtan ho'ifattu. Isa kana hin kaawwattu. Isa kana immoo itti fayyadamtu. Amma gara hojii isaatti galla. Itti dibadheen isin argisiisa. Rifeensi kiyya miicee gogsee filee jira. Yaa'u silaala amma dibadhee isin argisiisan jedha. Ani yeroo hedduu rifeensi kiyya kun akkasitti adda baasee natti tola. Adda baasee taniini kanaan itti fayyadamu hireen jechuudha. Akkuma yeroo hundi yeroo hiree itti fayyadamu hiree itti fayyadamu. Egaa akkasittiin hiree xiqqoo ishee asirraa kanatti kunoo afaan ishee qal'oodha waan ta'eef namatti tolti kuni. Yeroo itti dibattan kun akkasitti keessa isinii lixa. Irra caalaa kunoo asii akka inni hin caccabne kunoo saka kana namoonni baay'een hijaabaaf fayyadamtan jirtu. Anamma hijaaba fayyadamaa eegan qibaatii kana diddibachuu jammareeti. Qibaatii kana eegan diddibachuu jajjamaree naasirrate malee rifeensi koo
baay'ee tabalaasha'ee ture dhugaa dubbachuu fi fuuldurri isaa kun walakkaa irra gahee ture asirraa kunoo egasiitii kunoo amma kun egan qibaatii kana fayyadamuu jammaree marguu jammaree malee dura tasumallee narra umee bakka abdii kutadheen ture amma kunoo haala bareedaa ta'een naa deebisaa jira. Hunduma isaatti dibuu qabdu. Buqqeesaa bichaa toon taanii rifeensa isaa haga qarqara isaa kunoo haga asiitti. Rifeensi keessan googuu hin qabu yoomillee taanaan rifeensi gogaa taanaan caccabaa miiccanii kaatanii gogaan dhiisiinaa akkasumas immoo kuni amma dhugaa urgaansa baay'ee ajaa'iba. Dhugaa rabbiiti baay'ee hin urgaaha. Roosmeeriin suni inni foonitti xabbasan sun jechuudha. Baay'een urgeessa. Damma zinjibilillee haqee yeroo itti zayitii wajjiniin danfu qurunfulliin illee innillee hundisaayyuu haqee gara qibaatii isa suuqii irraa bitamu akka urgaahaa akkasitti deema. Dammoo dibattanii kaatanii mataa keessan maasaajjiin barbaachisaadha. Irra caalaa maasaajjii gochuu qabdu sirriitti bu'aa qabeessa maasaajjii. Yeroo itti fu'attanii akkasitti seeraan bareechitanii itti gochuu qabdu. Ammallee hin geenye. Akkuma mucaa dhidhiibbaa kanatti akkasitti dhidhiiftanii bareechuu qabdu. Egaa akkas ta'ee suuta jettanii xiqqoo ishee akkasitti wal keessa go'a. Kana booda dhahachuu malee hin qabnu isiniin jedha. Kunoo egaa akkasitti dhahattu. Baay'een keessa rifeensa keessa dha'uu beektu baay'ee hin beeku. Haga qarqara isaa ta'uu qabdu. Maaliif zayitii keenya wajjiniin akka inni wal nyaatee boru yeroo hiiktan immoo baay'ee bareedaa ta'a. Baay'ee tokko bareeda. Kana fakkaataa waan eeree natti fakkaata. Haaluma isa kanaan wal qabsiifanna. Haaluma kanaan kanas akkanuma. Akkasitti seeraan egaa itti dibdanii maasaajjiin barbaachisaa waan ta'eef maasaajjii gootu akkanuma harka keessan. Kunoo qarqara isheetti immoo xiqqeessa.
kanas akkanumatti dhoof kunuunsa kanas haaluma kanaan akkinitti dhoofna yeroo hedduu mataa keessanii otoon ahatiin irrafiina dhugaa baay'ee yoo dadhabdaniyyuu bakkuma lamatti shablal godhaatii rafaa dammoo shaffantanii rafuu qabdu sirriitti egaa rifeensa keessan yeroo ciistan akka hin caccabnetti shaffanadhaa rafaa shaarbii maqabdaniin garmalee fititti go'uu isaati shabbu go'aatuma shaffana aatiin rafaa kunu ani yeroo hundumaa haaluma sana dibeen isa kanas akkanuma dibee hundi isaa akka viidiyoon hin dheerannee fi karaa achiin argisiise asirraan immoo haaluma sanaanii waan ta'ee fi wanta adda ta'e hin qabu kunoo kana fakkaataa xumuree jira yaala wanti tokko hin sodaatiina wanta adda addaa ofitti hin goonuu jettanii hin yaadina dhugaa dubbachuu baay'ee tokko baay'ee bareeda as ilaala baay'ee gaariidha innaa isaa suuqarraa binnurra isaa mana keenya keessatti hojjetannutu irra gaariidha jedhee yaada as ilaala baay'ee bareedaadha baay'ee jijjiirama yeroo iyyoo keessatti baay'ee jijjiirama argisiisa umarratti immoo kunoo kuni kana isaatti gochuu qabdu maaliif gidduunsaa akka inni gidduunsaas akkasiin jalaa haphachaa hin deemneef jechuudha akkasittiin shaffantanii bultanii yoo barbaadan borga nama miicuu dandeessu yoo hin barbaanne immoo wanti tokkollee foolii tokkollee hin qabu namoonni shaarbii jaaba hidhatanii akkasumatti taa'u qaba garmalee ofitti yoo hin baay'isne hin beeksisu maal akka dibattellee wanta tokkollee hin beeksisu innaa yoo isinitti tole immoo viidiyoo kiyyaa like share subscribe gochuu hin dagatina maatii kiyya ta'a anis ijoollonni hojjettanis hin ejjennes hunduma keessan maatii isiniinan ta'a nan isin jajjabeessaa isinis na jajjabeessaa isiniin jedha akkammoo hin daganne itti fayyadama yoo isinitti tole like godhaa yoo isinitti toluu baate immoo dhiisaan isiniin jedha hordoftoonni kiyyaa lafa jirtanitti nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u halkan gaarii isiniin jedha nagaan bulaa chaaw lafa nagaa